Salaata lakkisuun ibidda nama seensisti, salaata ammoo irratti tiifachuun warra milkaawerra irra nama gooti jechuudha. Rabbiin Quraana keessatti akkasuma ammallee فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. Rabbiin warra gartee salaata lakkisu, warra salaata ergaru, ka gartee salaata kana hadiyyeeysu, waa'ee isaanii hoggaa dubbatu fasawfa yalqawna ghayyaa jedha. Laga gartee jahannam keessa ghayyaa, laga jahannam keessatti iddoo sanitti gartee gubatuuf taa'anii jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kana dubbate. Ibn Mas'uud radiyallahu anhu waan jee, ghayyaan kun nahrun fi jahannama khabiithu xacmi baciidu lqaar. Layni gartee ghayya ja'amu kun jahannama keessatti akkaan dhandhamni isaa gartee fokkotaa, gartee fageenyi isaa keessa gadilleen akkaan fagaatu jee jechuu Ibn Mas'uud radiyallahu anhu. Idan gartee salaata lakkisuun sadarkaa kana qabdi jechuu. Hadiisa keessatti Nabiin sallallahu alaihi wasallam waan ja'an: man taraka salaata faqad bari'at minhu dhimmatullaahi wa rasuluh. Namni salaata lakkisee ahdiin Rabbii rasuula isarraa kaate duuba. Amaanaa Rabbii fi rasuula isarraa qulqullooyti jechuu. Amaanaa Rabbii rasuulaa lakkisee jaan duuba. Salaata kana Nabiin sallallahu alaihi wasallam akkaan dhaaman, hattaa wayta du'uuf deemanillee الصلاة الصلاة وما ملكت أيمانكم، salaata kana jabeeysa, salaata kana jabeeysa jedhanii Nabiin sallallahu alaihi wasallama nu dhaaman jechuu. Salaanni tun sadarkaa gartee gurguddoo akkanaa kana qabdi jecha. Isii tana lakkisuun jahannama nama seensitti jechuudha. Akkuma gartees fadlii isaarraa dubban, fadliin isaa cumuududdiin, utubaa gartee islaamummaati. Namni guyyaa qiyaamaa wayta gaafatamu salaatarraa gaafatama dura. Yoo gartee fatanaa salaataa dabre, ta achi booda nagaye jechuudha. Asumarraa tilmaamuu ni dandeenya jechuudha. Idan kanaaf salaanni sadarkaa tana qabdi. Salaanni gaa salaata jama'aa jira, salaata sunnaa jira, salaata nama gartee musaafiraa jira, salaata janaazaa jira, salaata jum'aa jira. Kun hundinuuhu ahkaama mataa isaa of danda'e qaba jechuudha. Walii galatti amma wanni irraa dubbannu waa'ee salaataati. Salaanni akkuma gartee ulaagaa isii amma dura irraa dubbannee turre, ulaagaa salaataa irraa dubbannee, akkasuma ammallee sharxii nu arkaana islaama, arkaana salaataa dubbannee, utubaa salaataa, waajiba isaa dubbannee, sunana isaa dubbanne, walii galatti hukmii salaataa, namni isii lakkise salaata kana akka ibidda seenu Rabbiin baallama seeneefi, akkasuma ammallee nama salaata kanarratti eeggate Rabbiin milkaawe: qad aflaha almu'minuun alladhiina hum fi salaatihim khaashi'uun walladhiina hum ani llagwi mu'riduun jee Rabbiin Quraana keessatti baallama seeneef jechuu. Warra salaata kana tiifatu, salaata jabeeysuu, milkii isaan akka milkiin gurguddoon isaan eeyduu, milkii gurguddoodhaan Rabbiin isaaniif baallame jechuudha. Warri salaata lakkisee jahannama keessatti illee wayta gubatan, wayta gaafii gaafatan, sababa salaata lakkisuutiin akka jahannam seenan. Walii galatti salaata lakkisuun islaamummarra akka nama baastu irraa dubbanna jechuudha. Dhumarratti wanni waa'ee salaataa irraa, waa'ee salaataa hedduu dhagaa, nuti amma gabaabinnaanuma irraa gartee walii tuttuyna. Dhumarratti wanti salaata namarraa balleessu maali? Eega gartee ulaagaa salaatis barannee, arkaana isaatis barannee, waajiba isaatis barannee, sunana isaatis barannee, akka waliigalaatti salaata irraa dubbanne, salaata kana wayita itti seenne, eega salaata seenne boodarra maaltu namarraa balleeysa? Salaata kana wani namarraa balleeysu takkaffaa nyaataa fi dhugaati. Naam. Dhiifama, gaafii obboleessi keenya gaafate, attahiyyaata eega finne boodarra wanti jedhamu maalii je'e gaafate. Nabiin sallallahu aleyhi wasallama namni gartee Rabbi isaa laafise eega attahiyyaata fixe boodarra Allahumma baa'id beynii wa beyn gartee ibidda jahannam irraa haa Rabbitti maganfatuu jedhe Nabiin sallallahu aleyhi wasallam. Ibidda jahannam irraa Allahumma inni a'uudhu jahannamii fi azaaba qabrii irraa maganfatu. Allahumma inni a'uudhu bika min azaabi al-qabri wa min azaabi jahannam wa min fitnati al-mahyaa wal mamaat wa min fitnati al-masiihi ad-dajjaal. Tanarraa haa maganfatuu jedhe duuba. Tana du'aa'iin jaan. Allahumma inni a'uudhu bika min azaabi al-qabri wa min azaabi jahannama wa min fitnati al-mahyaa wal mamaati wa min fitnati al-masiihi ad-dajjaal. Rabbanaa aatinaa fi ad-dunyaa hasanatan wa fi al-aakhirati hasanatan wa qinaa azaaba an-naar. Tana wanni ja'ama. Tayyib. Wanni gartee salaata eegatti seente boodarra ga eega amma qiblattis garagaltee ulaagaa isaa hunda guuttee qibla garagaltee Allaahu Akbar jattee salaata hidhatte booda maaltu salaata kana sirraa cabsa? Salaata wanni namarraa cabsu Takkaffaa nyaataa fi dhugaatii. Salaata keessatti nyaachuun, salaata keessa dhuguun salaata namarraa balleessiti. Akkasuma ammallee haasawa, dubbachu, salaata keessatti beekaa dubbachu. Akkasuma ammallee salaata keessatti khofluu. Salaata keessatti khofluu, nyaachuun, dhuguun, dubbachuun waan salaata namarraa balleessaa irraahi jechuudha. Akkasuma ammallee wantoonni jibbamaan salaata keessatti wanti jibbaman wanti godhuun hin godhuu irraa namni fagaachuu qabu maali? Salaata keessatti samii laaluu, if gubbaa ol laaluu, akkasuma ammallee millachuu gamaa gamana, wayta salaatu gartee areeda kaan areeda isaa naanneessuu yookaa gartee huccuu isaa kaan kofoo ol maruu yookaa huccuu isaa huccuma isaa tanarraa waa gugguuruu, harakaata gartee nama shaakaltu tana godhuun salaata keessatti jibbama. Nabiin hadiisa keessa waan ja'an, namni gartee sami mataa samii keessa ol fuudhu salaata keessatti haa dhoorkamuu je, yoo dhoorkamuu baate Rabbiin gartee mataa isaa, Rabbiin wayta gartee ija isaa inni ol fuudhu, ija isaa inni ol fuudhu gara samii, Rabbiin ija isaa gartee balleeysurraa haa sodaatuu je namni ija isaa ol fuudhu salaata keessatti. Akkasuma ammallee gamaa gamana laaluu irraa Aa'ishaan radiyallahu anhaa Nabii keenya gaafattee Nabiin waan je'een, dhaaka ikhtilaasun mina shayxaan, sun gartee butinsa shayxaanni nama butu je'een Nabiin sallallahu aleyhi wasallam. If cinaa lallaaluun, akkasuma waan shashaagala adda addaa huccuu faa totolfachuun, wanni akkana akkanaa kun waan salaata namarraa balleeysaa yookaan afwan waan salaata irra sawaaba isaa namarraa irrisurraahi jechu. Wantoota salaata keessa godhuun jibbamaati. Ka ammoo salaata namarraa balleeysan jenne nyaachuu, dhuguu, kofluu, haasawuu, wantoota kana fakkaatanii jecha. Idan akkasuma ammallee uduuni sirraa cabuu, si gale, uduuni sirraa cabuun kun hundinuu waan salaata namarraa balleeysu. Namni ammallee wayta salaatu wanti jibbamaan bakka namni nama dura dabrutti salaatuunis jibbama. Li'annahu karaa gartee keeysatti jechuudha. Bakka namni karaa dabruun hin qabne. Bakka akkasiitti salaatuun jibbama. Nama nama dura dabruufillee osoo karaan dabranuun jiruu nama salaatu dura dabruun waan gartee ma'siyaarraahi jechuudha, diliidha. Kanaaf insha Allah walii galatti obboleeyyan kiyya, as-salaatu imaadu diin. Salaanni utubaa islaamummaati. As-salaatu farqun bayna al-mu'mini wal-kaafir. Garaagarummaa jidduu nama islaamaatii fi ka islaama hin tahiniiti jechuudha. Salaata irratti haa jabeeyfannu. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa warra salaata irratti eeggatee sawaaba isiidhaa aakhiratti isiidhaan milkaa'e Rabbi nu haa taasisu. Subhaanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.